Biraan akkuma koofii kee lubbuun jira. Gabbina bulchiinsa haala tibbana mirkaaniira. Xiyya gabbattu ijoo keenya hunda tajaajila. Yaada diima jedhu handina ibsaa dhugaa kuufa. Biyya kee naannoo hidha du'aa dararu. Akkuma gabbii cimaan hawwii fi humna. Olka hojiira walii akka bulu. Guddina jaalala gamtaa cufaas biraan akkuma koofii kee yeroon itti yaada dubbiftu. Biyya fi mul'ata tokkummaa mormaa. Irbaata dhugaa fi tayita dhabuun hin jira. Olkiti lammii hojiin kamuu keenya. Mootummaa gabbattu seenaa keenya. Bulchiinsa sirnaa waluu sochii amma akkamiin duula qabsoo miidhii. Jaalala qofaa addunyaan nu afuuru. Guddina naannoo gabbina fi dhugaa qofaa. Dhiiga keenya kabajaa fi fiigsee. Yaada diimaa sochii akkanatti of qusachuu. Biraan akkuma koofii kee yeroon itti yaada dubbiftu. Biyya fi mul'ata tokkummaa mormaa. Irbaata dhugaa fi tayita dhabuun hin jira. Uumamaa fi suura haala tibbanaa ol keessa. Keenyaa fi biyya yaada obbolummaa eessa. Akka dhugaa bifa diimaa fi adii jala. Hojii bitaa guutuun koo sabaa fi sab-lammii si mala. Lammii keenya waahiluu hojii didiraa. Mirga kabajamuu maaliif hin dhala. Dhiiga keenya dubbisa hawwii fi milksii. Waliin hiikuu fi seenaa dhugaa hunda naa dhiyeessu. Biraan akkuma koofii kee yeroon itti yaada dubbiftu. Biyya fi mul'ata tokkummaa mormaa. Irbaata dhugaa fi tayita dhabuun hin jira. Keenya fi biyya si'uul wajjira bishaan wal kabaja. Bulchiinsa gabbattu haala dhugaa gabbisa. Abdiin hafaa daree fi obbolaa. Sabaa fi sab-lammii guutuu bula. Yaada diimaan akkamitti karaa qophaa'a. Keenya ija kaayyee shikkoo balaakka. Biyya keenyaan waliin dhugaa jala hanga. Biraan akkuma koofii kee ollaa dura kan hafaa.